Kamaltan dhaggeeffattoota barannoo kana nagaan koo bakka jirtanutti isin dhaga'uun jedha. Barannoon koo irraa waa'ee teeremii gati giddu galummaa yookaan intermediate value theorem jedhu ibsuu ta'a fi akkasumas limitii infinitii irratti faqaaqa dalgee hariiroon waliin qabu ta'a jechuudha. Jalqaba teeremii gati giddu galummaa kana yoon ibsu hiikoo isaarraan ka'a. Innis mee functionin faa intervaalii cufaa a ba kan jedhu intervaalii cufaa kana irratti itti fufaa fi kaan immoo lakkoofsa waliigalaa yookaan lakkoofsa dhaabbataa gidduu functionii gidduu gati functionii faa kanaa fi faa kan ba gidduu lamaan isaa kan jiru ta'ee akkasumas yoo faa kanaaf faa kan ba wal qixa hin taane nuuf kenname yookaan nu dhufe lakkoofsi waliigalaa caan miseensa intervaalii keenya af baa gidduu jechuudha. Intervaalii cufaa af baa gidduu ta'e kan function sana keessa buusuun kaasan argannu ni jira kan jedhu yaada kana nu ibsa. Kanaaf egaa yaada kana fayyadamuun immoo isatti barbaachisaa keessumaa ruutii functionoota polynomial argachuu osoo hin ta'in jiraachuu dhiisuu isaa adda baasuuf baay'ee barbaachisaadha. Yaadameen teeremii gati giddu galummaa kun iddoo adda addaatti ni fayyada herregaa keessatti haa ta'u malee qabiyyee kana jalatti kan nuti fayyadamnu ruutii functionii polynomialii jiraachuuf dhiisuu keessatti akka jiru adda baasuuf nu gargaara waan ta'eef sana ilaalla. Kanaaf yaada sarara deebi'een ibsa. Innis jalqaba functionii kenname sun intervaalii cufaa baarratti itti fufaa fi kaan lakkoofsa waliigalaa ta'e garuu kaan sun gati functionii faa kanaaf faa kan baa gidduutti kan argamu haa ta'u jedha. Gidduu faa kanaa fi faa kan baa akkasumas faa kanaaf faa kan baa gargar ta'uun isaa dirqama jechuudha kan gidduu lamaan isaa jira waan ta'eef. Egaa lakkoofsi waliigalaa caan immoo intervaalii sana keessaa fudhatamee kaasana kan nuuf kennu jiraachuun teeremii kanaan wabii keenya jechuudha. Ni jira kan jedhu teeremii kana nu ibsa waan ta'eef kana wabii godhanna jechuudha. Kanaaf fakkeenya kana fudhannee teeremii kana ibsinu function faa kan xaa kiubii da'u tokko kun negatiif tokkoof 0 gidduutti ruutii qabaachuu. Ruutii jechuun function keessa bu'ee 0 kan kennisiisu akka jiru. Amma ruutii sana argachuun rakkisaa waan ta'uuf garuu jiraachuu isaa beekuudhaaf nu fayyada jechuudha teeremiin kuni. Kanaaf lakkoofsa negatiif tokkoof 0 gidduutti ruutii functionii kana argachuuf teeremii kana fayyadamuun ruutii functionii kana qabaachuu dhiisuu teeremii kana fayyadamuun mirkaneeffachuu dandeenya jechuudha. Meegaa lakkoofsa kee kana 0 goonu 0 goonee fudhannu kee lakkoofsa waliigalaatti jennee jirra silaa keessaa kamii ta'uu danda'a. Kanaaf aan keenya asitti intervaaliin keenya negatiif tokkoof 0 akka ta'e asumarraa af baan kan jedhurraa walitti qindeessuun ilaalla. Aan negatiif tokko baa 0 goone gatiin functionii keenya yookaan ibsamni functionii nu kenname faa kan xaa kiubii da'u tokkoon intervaalii negatiif tokkoof 0 irratti itti fufaa ta'uun isaa ifadha. Sababni isaa functioniin kun functionii polynomialidha. Functioniin polynomial lakkoofsa kam irratti iyyuu hiika qabeessadha si limitii isaa jira. Akkasumas wal qixataa kanaaf itti fufaa ta'a jechuudha. Fi functionii kana keessa negatiif tokko yoo buusnu kan nuti argannu negatiif tokko kiubiin negatiif tokkodha. Ammas negatiif tokko yoo itti dabalu negatiif 2 ta'a. Ida'u pozitiif tokko immoo negatiif tokko dhufa jechuudha. Kun lakkoofsa negatiif yookaan xiqqaa 0 ta'uu ilaalla. Fi f kan 0 immoo intervaalii keessa lammaffaa fudhannu bakka xaa 0 yoo buusnu 0 da'u tokko dhufa. Kun immoo pozitiividha. Kanaaf lakkoofsa negatiif tokkoof 0 functionii keessa yoo buusnu kallattii jijjiirra jechuudha. Negatiif tokko yoo buusnu negatiivii ture. 0 yoo buusnu immoo pozitiivii arganne. Kanaaf negatiivii irraa gara pozitiiviitti ce'e jechuudha. Kana jechuun gidduu lamaanitti 0 ta'uu danda'a jechuudha. Kan 0 nuuf kennu jira jechuudha. Negatiivii irraa gatiin functionii tokko negatiivii irraa gara pozitiiviitti yeroo ce'u gatiin functionii sanaa 0 ta'uu illee akka danda'u tilmaamuu dandeenya jechuudha. Kanaaf lakkoofsa intervaalii sana keessaa fudhatamee functionii sana keessa buusuun 0 nuuf kennisiisu jiraachuu immoo teeremii kanatu ragaa nuuf ta'a waan ta'eef akka teeremii kanaatti function keessa negatiif tokko buusnu irra xiqqaa 0 fi 0 buusnu
irra guddaa 0 waan ta'eef lakkoofsichaan intervaalii negatiiv 1 fi 0 gidduu ni jira. There exist numbers element of this interval kan maal ta'uu qabu function sana keessa buusuun 0 kan nuuf kennisisu jechuudha. Taasisu jiraachuusaa teeramiin kun wabii nu ta'a jechuudha. Kanaaf akkaataa kanaan ruutii funkshinota poolinomiyaalii jiraachuuf dhiisuutti mirkaneessuu dandeenya teeramii kanaan kan jedhu yaada qaba jechuudha. Ittaan sun limitii infinitii irratti akkamitti akka hojjennu ilaalla. Yoo funkshiiniin faa intervaalii kun intervaalii banaadha. Haadha kaasee hanga infinitii irratti kan qaba ta'ee fi lakkoofsi limitii funkshiini sana infinitii irratti ta'e jechuun limitii faa kan xaan gara infinitiitti siqaa yoo deemu laa kan ta'e jechuudha. Gatiin lakkoofsa haalaan baay'ee guddaa yoo ta'aa deemu gatiin funkshinaa lakkoofsa waliigalaa laatti siqaa kan deemu yoo ta'e jechuudha. Epsilon pozitiivii ta'e hundaaf lakkoofsi maan pozitiivii ta'e ni jira kan yoo xarra guddaa maa ta'e gatsirrii faa kan ta'a hir'isuulaa irra xiqqaa epsilon ta'u kan jedhu kun akka seeraatti fudhanna jechuudha. Limitii infinitii jiraachuusaa limitiin infinitii irratti jiraachuusaa limitiin infinitii irratti jiraachuusaa jechuun immoo limitiin funkshinii tokko yoo gatiin jijjiiramaa funkshinii sana lakkoofsa baay'ee guddaa ta'etti siqaa deemu lakkoofsa waliigalaa siqaa deemu yookaan ta'a jennu sun kan nu ibsa jechuudha. Kanaaf epsilon pozitiivii ta'e kamiifiyyuu lakkoofsi maa pozitiivii ni jira kan yoo xarra guddaa maa ta'e gatsirrii faa kan ta'a hir'isuulaa irra xiqqaa epsilon kan jedhu formulaa kana qabachuun limitii infinitii irratti mirkaneessuuf kan nu gargaaru waan ta'eef jechuudha. Egaa kun kan hojjetu yoo funkshinii kenname sun intervaalii haadha hanga infinitii irratti fudhannedha. Yoo intervaalii negatiiv infinitii hanga a irratti fudhanne immoo funkshinii sana formulaan kun ni jijjiirama. Innis epsilonii pozitiivii ta'e kamiifuu kallattii jijjiirra waan ta'eef sana hubannoo keessa galchuudhaan formulaa kana fudhanna. Innis epsilonii pozitiivii ta'e kamiifuu lakkoofsi maarra guddaa ta'e ni jira kan sila xarra guddaa maa kan jenne sun funkshiiniin keenya haadhaa olitti hiika qabeessa waan ta'eef amma immoo haadhaa gaditti hiika qabeessa waan ta'eef xaan irra xiqqaa maa yoo ta'e faa kan ta'a hir'isuulaan irra xiqqaa epsilon ta'uusaa mirkaneeffanna kan jedhu asitti formulaan kun nuuf ibsa jechuudha. Kanaaf asirraa ka'uun immoo limitii funkshiina faa xaan gara negatiiv infinitii siqaa deemu laa yookaan xaan gara pozitiiv infinitii siqaa deemu jechuun xaan lakkoofsa negatiivii guddaa yookaan lakkoofsa pozitiivii xiqqaatti siqaa deemu gatiin funkshinii keenya laatti siqaa deemuu isaa mirkaneeffanna yoo ta'e sararri dalgeen y is equal to l yookaan yaa wal qixalaan haqaaqa dalgee giraafii funkshinii kennamee sanaa ta'a jechuudha. Egaa kanaan dura herreega bu'uuraa keessatti haqaaqni dalgeen akkamitti akka hojjetamu yaadachuun barbaachisaadha. Haqaaqni dalgeen digirii waamamaaf waamsisaa funkshinii raashinaa irratti hundaa'uu murteessuu dandeenya. Limitii fayyadamuun immoo akkasiin mirkaneessina jechuudha. Fakkeenya kana ilaallu limitii funkshiina tokko irra xaan gara lakkoofsa guddaatti yoo siqaa deemu 0 ta'uu mirkaneessedha. Egaa lakkoofsa tokko lakkoofsa baay'ee guddaa ta'e fayyadamuu ga'ee nuti argannu 0tti kan siqu ta'a jechuudha yaadni isaa. Kanaaf formulaa amma jenne sana fayyadamuudhaan mee epsilonii pozitiivii ta'e fudhannu innis lakkoofsa maa sana barbaaduudhaaf formulaa sana barreeffannaa. Xarra guddaa yoo ta'e gatsirrii faa kan ta'a hir'isuulaa irra xiqqaa epsilon jenna. Funkshiiniin keenya tokko irra xaa kenname hir'isuu 0 tokko irra xaanuma ta'a gatsirrii keessatti irra xiqqaa epsilon kan jedhu nuuf kenna. Kanaaf xarra guddaa maa yoo ta'e tokko irra xaa gatsirrii keessatti jechuudha irra xiqqaa epsilon kan jedhu hima ta'iinsaa kan arganna. Hima ta'iinsaa kun dhugaa ta'uu mirkaneessuuf immoo hariiroo maaf epsilonii ibsuu qabna dhumarratti. Sana gochuuf immoo fuggisoo hima wal caalmaa ta'iinsa gara mirgaa kan ilaallu fuggisoon tokko irra xaa irra tokko yookaan xaa dhufa. Fuggisoon epsilonii tokko irra epsilon ta'a. Yeroo fuggisoo furan fuggisoo jechuun waamaaf waamsa wal jijjiirudha. Furannoo mallattoon wal caalmaa irra xiqqaa ta'e irra guddaatti jijjiirama. Irra guddaa ture immoo irra xiqqaatti jijjiirama ture silaa. Kanaaf hariiroo kana ilaalachuun barbaachisaadha. Kanaaf xarra guddaa maa yoo ta'e gatsirrii xarra guddaa tokko irra epsilon kan jedhu
akkaataa wal fakkaatuun egaa himataiinsaa kana gama bitaaf gama mirgaan kan jiru wal fakkeeffachuu yaallee jirra. Kanaaf asitti ta'a asis ta'an jira sirriin jiraatus poozitiivii ta'uu haalli itti ta'u jira waan ta'eef irra guddaa yoo ta'e ta'an irra guddaa tokko epsiloon ta'uudhaa fi maa keenya tokko irra epsiloon filachuun nurraa eegama. Maan keenya tokko irra epsiloon ta'uu qaba jechuudha. Kanaaf bakka maa kana tokko irra epsiloon yoo buusne ta'an irra guddaa tokko irra epsiloon jechuun kanaaf dhugaa nuu ta'a waan ta'eef ka'umsi keenya sun dhugaa ta'a jechuudha. Ka'umsi keenya sun dhugaa ta'uun immoo limitiin tokko irra ta'a ta'an infinitii siqaa deemu 0 ta'uusaa akkasiin mirkaneeffannaa kan jedhu ilaalla jechuudha. Egaa asitti 0 kun maal agarsiisaa? Haqaaqa dalgee ta'a jenneerra. Sararri dalgeen y is equal to 0 haqaaqa dalgee giraafii fankishinii tokko irra ta'a ta'uusaa nu hubachiisa jechuudha asirraa ka'uuni. Kanaaf akkaataa kanaan limitii infinitii irratti mirkaneessuu dandeenya jechuudha. Akkasumas limitiin infinitii irratti ta'a jennee furannu sun immoo haqaaqa dalgee giraafii fankishinii sanaa ta'uusaa yaadaramee kanaan ibsina. Egaa kana wajjin wal qabatee gaaffii baay'ee fakkeenyi baay'een hojjetamaa jiru waan ta'eef kun qofti gahaa miti. Isin immoo irra deebitanii fakkeenyota adda addaa shaakaluun barbaachisaa waan ta'uuf kun yeroo hunduma gorsa koo ta'a jechuudha. Har'aaf barannoo koo asuma irratti naaba. Waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa. Wayitii sattaanu barannoo biraatiin hanga wal agarruutti nagaan turan jedha.